Mootichaas sarraatanyaa hedduu qaba. Namni si bira dalagu kun ka gartee walirra gartee haaloo toluu jira. Gariin namaa nama dhiyaata beek. Sarraatanyaa isaa keessaa tokko akka maleetti dhiyaata. Akkaataan inni itti mooticha dhiyaatu, abbaa qabeenyaa dhiyaatu kun kaan garaa gubee beekadhu. Hariiroon jara kana jidduu jirtu maali? Balleessuun qabaa. Akkanuma walirra dalagu jirraa beekila. Namni lama yoo wali jabaate, maali wanni isaan lamaan kan akkana hariiroo wali cimse? Adda baasuun qabaa. Zamana kana namni nama waliif fidu hin jiru, nama garee nama gargar nama baastu malee. Duba bakka kanatti dalaguufiin qaba jee nyaata qopheessee, nyaata shunkurtaa qabu, ka maal qabu, ka qullubbii qabu ni nyaannaa kottu jeen. Obboleessa kiyya, arrasni malee narraa gad deemuu didde jeella. Haya jeen, miskiintichi dhiqatee wajji nyaate. Na dhageey jeen. Hoggu mooticha bira dheeytu nyaanni kun shunkurta qaba, ni ciincawa, shurufkaa sirraa dhageema, afaan kee akkasi qabadhu, funyaan qabadhu seeni jeen mooticha bira. Osoo mooticha bira inni hin dhaqin mooticha bira dhaqee mootichaan maal jeen? Yaaboo, namichi kun har'a afaan mootii ni ajaawa jeeti afaan qabatee deemu jira. Mee yoo ka kijibeetu taate yaa miilaali jeen asisiidhaame kutenni. Kute baleessu. Mooticha bira naayaa jeeni erge, hogguu dhufan kunoo funyaan qabatee dhufe. Maal, mootichi kiyya kun yookaan daanyaan kiyya kun shurufkaa tana narraa dhaga'uun qabu. Mee ilaalaa yaa baleessu. Kana dhufee duba. Hin dubbanne, wanni gurbaan jiru dhugaadha jeetuma dabdaabbee wayii barreessee aara isaatiis loo'ifatee mootichi deemii bakka akkanaa geessii jeen. Atiin kun nama gaarii, aballii wayyaa takka fudhadhu jeen, deem bakka akkasii dhaqi. Kana ergee hogguunii fi erguu abbaan malaa karaa irratti eege, maal si godhe mootichi, maal sin jennaan, akkanatti barboo jeewwa gammachuutti hime, saahiba isaatii miree nyaata isa nyaachise. Kunoo akkanatti aballii wayyaa takka naa barreessee deem itti geessi naan jee, ashageen akkanna jeen. Taa'inaa sii fuudhaa jeetuma duba fuudhee kute duba. Hogguu geessu namicha daanyaa agartee isaan irra guddaa bira hogguu geessu, waraqaa banee hogguu laalu, namichi san hogguuniif isin dhufe, namni waraqaa tana si fide duu qabaa hin bulchini yarreetti waraqaan duba. Eenyu ka waraqaa geesse? Abbaa malaati. Akkasirra saasni isa nyaate. Maal jettan hawaasa keenya? Miskiinticha Rabbi oolchee laala. Laala, akka fedhe qaba. Namni gartee boolla namaa qotu boolla san isaatutti gala. ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله.